Oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Abiyyi abdii kutachuun dargaggoota humnaan waraanatti galchaa jiraachuu ABO'n ibsa baasee mirkaneesse. Waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamu ibsa baaseen dargaggoota humnaan waraanatti geeffamaa jiru irratti cimsee mootummaa qeequun dargaggootaaf ergaa cimaa dabarseera. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin wal dhibdeen biyyattii keessatti deemaa jiru maddi isaa maal akka ta'e qoratanii furuun dirqamaa jedhame. Ministeerri nagaa biyyattii dhimma kana ilaalchisuun waggaa kana qofa namoota miliyoona 18 faana marii godhuu himeera. Gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin rakkoon nageenyaa naannoo Amaaraa mudatee ture ilaalcha siyaasaa finxaaleessummaadhaan wal qabatuu fi jibba sabaa irraa waan madde ta'uu pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaa himan. Namoota faannoo ijaaran keessaa tokko kan ta'e pirezidaantii naannoo Amaaraa finxaaleeyyii Amaaraa faannoon maaliif akka qabsooftu himaniiru bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin magaalaa Naqamteetti masaraa kumsaa morodaa haaromsuu fi jedhame. Isarratti illee waan qopheessine qabna. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin waraanni Raashiyaa buufata xiyyaaraa Burkina Faso to'achuun ibsame. Kunis yaalii ajjeechaa pirezidaantii Ibraahim Traoree irratti deddeebiidhaan raawwatamaa jiru hordofee Putin pirezidaantii kana eeguudhaaf waraana gara Burkina Fasotti erguutu himame. Ibraahim Traoreetii fi Putin hariiroon isaanii cimaa jiraachuu fi Putin dhimma kana ilaalchisuun Faransaay akeekkachiisuu gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Abiyyi abdii kutachuun dargaggoota humnaan waraanatti galchaa jiraachuu ABO'n ibsa baasee mirkaneesse. Waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamu ibsa baaseen dargaggoota humnaan waraanatti geeffamaa jiran irratti mootummaa cimsee qeequun dargaggootaaf ergaa cimaa dabarseera. Haaluma kanaan WBO'n ibsa baaseen waggoottan 7 dabran sirni kun dargaggootaaf shamarran 100,000 lakkaa'aman waraanaaf leenjisee akka bobbaase kaasuun hedduun dargaggoota waraanaaf bahanii achumaan cilee bishaan buute ta'uu hubachiise. Hedduun dargaggoota waraanaaf bobbaafamanii sana booda du'uuf jiraachuu isaanii illee namni quba qabu hin jiru jedha WBO'n. Abjuun dhaloota kanaa guutummaatti haala kanaan sirna Abiyyiin nyaatamuu hubachiise. Uummanni waraana jibbuun tolaan erga raayyaa ittisa biyyaatti makamuu didee bubbuluu kan yaadachiise waraanni bilisummaa Oromoo sirni Abiyyi amma garuu dargaggoonni tolaawwan waraana isaatti dabalamuu didaniif humnaan guuraa jira jechuun kunis abdii kutannaa Abiyyi Ahmad akka agarsiisu hubachiise. Ji'oottan dabran keessa sirni kun dirqama cimaa uummata gubbaa kaa'een yoo xiqqaate ganda hundarraa namoota dhuunfaa 30 gaafachuu kan hubachiise WBO'n. Kanaas uummanni hojiirra oolchuu waan dideef amma immoo warri kana hin fudhanne dirqama maallaqa guddaa akka kaffalan taasisaa jira jechuun haala uummanni Oromoo keessa jiru keessumaa dargaggoonni keessatti argaman hubachiise WBO'n. Mootummaan Abiyyi gara jabummaan isaa daangaa dabreeraa kan jedhu waraanni bilisummaa Oromoo kanaanis daa'imman umriin isaanii waggaa 12-13 ta'anillee osoo hin hafin humnaan butamanii waraanatti geeffamu dabrees ammoo maallaqa maatii isaaniirraa guuramaa jiraachuu eram. Mana barnoota dabalatee bakkoota hundarraa daa'imman osoo hin hambisin sirni kun guuraa jiraachuu kan hubachiise WBO'n waliigalli taatee kanaa dadhabina sirnichaa kan saaxiluudha jedheera. Daa'imman waraana jalaa baqatanilleen osoo hin hafin dhukaasni itti dhukaafame ajjeefamaa jiraachuus era. Waraanni bilisummaa Oromoo ibsa baaseen waggoottan 7 dabraniif mootummaa faana wal lolaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo ibsa isaa kanaan dirqamaan dargaggeessa waraanatti oofuu kana Oromiyaa qofatti xiyyeeffatamuu qofaa miti kan jedhu WBO'n caalaatti Oromoof Amaara walitti buusuudhaaf waan itti fayyadamanidhaas jedhe. Dhumarratti waraanni bilisummaa Oromoo ergaa dabarseen qeerroof qarreen Oromoo ogummaa waraanaa sirnicha jalatti baratte qabachuun dhuftanii akka WBO'tti makamtan isiniif dhaamnaa jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo dargaggoonni waraanatti makamuu gama tokkoon ni morma, gama biraatiin immoo koottaanatti makama jechuun gaafateera. Tibbana akkuma deddeebiin isin biraan geenyee turre mootummaan dargaggoota Oromoo humnaan waraanatti guuraa jira jechuun hedduun mormaa turan. Namoota sun keessaa xiinxalaa siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed yoo ta'u, Jawaar tibbana irra deddeebiin ergaa dabarsaa jiruun kutaaleen Oromiyaa itti dargaggoonni waraanaaf hin guuramne hin jiru
jechaa turan. Oduu biraatiin waldhibdeen biyyattii keessatti deemaa jiru maddi isaa maal akka ta'e qoratanii furuun dirqamaa jedhame. Ministeerri nagaa biyyattii dhimma kana ilaalchisuun waggaa kana qofa namoota miliyoona 18 faana marii godhuu himan. Waggoottan torban dabre waraana keessaa baatee kan hin beekne Itoophiyaan waraana keessaa akka baatuuf ammallee hojiin haadhoon akka hojjetamuu qabu Muhammad Idris dhaamaniiru. Nagaa biyyattii irratti sirnaan hojjechuudhaaf kan dhaabbatee fi faallaa kanaa garuu maqaa malee homaa hojjechuu kan dadhabe ministeerri nagaa biyyattii ji'oottan 9 darban hawaasa miliyoona 18 ol faana dubbanneerraa jedha. Qondaalli olaanaa ministeera nageenyaa ta'an obbo Muhammad Idris bara baajataa kana keessa miseensota hawaasaa miliyoona 25 waliin marii godhuudhaaf karoorfachuu himuun kana keessa namoota miliyoona 18 faana mari'anneerraa jedhan. Ministeerri kun ibsa kana kan laatan gabaasa raawwii hojii ji'oota 9 dhaabbanni isaanii koree dhaabbii dhimma hariiroo alaatii fi nagaa mana maree bakka bu'oota uummataatiif yeroo dhiyeessanitti ta'uu odeeffannoon manni maree bakka bu'oota uummataa qoodee ni mul'isa. Ministeerri nagaa kun gabaasa isaanii keessatti maal akkamitti eessatti mari'atan kan jedhuu fi miseensota hawaasaa miliyoona 18 kana eessatti argatan kan jedhu irratti odeeffannoo bal'aa hin qoonne. Dhimma kana ilaalchisuun ministeerri nageenyaa biyyattii Muhammad Idris yoo dubbatan waldhibdee xixiqqoo naannoo adda addaatti uumaman sabaa fi amantaatti fakkeessuun waldhibdee kana hammeessuu caalaa sababa dhugaa walitti bu'iinsa sanaa barbaadanii furmaata kennuun gaariidha jedhan. Kanaanis waldhibdee biyyattii keessatti deemaa jiru maddi isaa maal akka ta'e qorachuun furuutu fala malee waldhibdee sana hammeessuun falaa miti jedha ministeerri nagaa biyyattii. Obbo Muhammad nagaa waaraa fiduuf dhaabbilee amantii, dhaabbilee birootii fi kutaalee hawaasaa waliin qindoominaan hojjechaa jiraachuus dubbataniiru. Oduu itti aanuun rakkoon nageenyaa naannoo Amaaraa mudatee ture ilaalcha siyaasaa finxaaleessummaan wal qabatuu fi jibba sabaa irraa waan maddee ta'uu pirezidaantii naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaa himan. Hoggansa jalaa wayitaa turan namoota faannoo ijaaran keessaa tokko kan ta'e pirezidaantii naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaa waraana faannoo fi isaan gaggeessaa jiran ilaalchisuun waadanuu dubbatan. Waggaa 2 waraana keessa tan jirtu naannoon Amaaraa ammallee waraanni itti fufee waggaa 2 guutuudhaaf torbaanonni wayitaa afan pirezidaantii naannoo Amaaraa naannichi tasgabbii irratti argamaa jedhan. Waraanni sun eegalee ji'oota booda naannoo sanatti nagaa fiduu nan danda'a jechuun aangoo naannichaa kan dhuunfatan Araggaa Kabbadaa afgaaffii miidiyaa biyyaalessaa ENA faana taasisaniiru. Haala naannichaa ilaalchisuun afgaaffii kanaan pirezidaantichi naannoon Amaaraa yeroo kamuu caalaa imala misoomaaf nageenya fooyya'aa irratti kan argamu ta'uu eeruun rakkoon nageenyaa naannicha mudatee tures ilaalcha siyaasaa finxaaleessummaadhaan wal qabatuu fi jibba sabaa irraa waan maddee ta'uu eeran. Humnoonni finxaaleeyyii miidhaa namoomaa qabeenya hawaasummaaf xiinsammuu uummata naannichaa irraan ga'u kan kaasan pirezidaantii naannoo Amaaraa kun yeroo ammaa naannichatti qabeenyi waara'uun hojiileen bu'a qabeessi ta'an hojjetamaa jiraachuu ENA'tti himaniiru. Uummanni naannichaa eenyummaa finxaaleeyyii sirnaan hubachuun mootummaa cinaa dhaabbachuun hojiin nageenya waareessuudhaaf hojjetame bu'aa gaarii galmeessuu siman. Yeroo ammaatis naannichi imala misoomaatiif nageenya fooyya'aa irratti kan argamu ta'uu ibsaniiru. Nageenya argame caalmaatti waareessuuf uummanni naannichaa mootummaa cinaa ta'uun tumsa taasisan cimsanii akka itti fufan gaafatan. ሁሉም ዞኖች በክልላችን ያሉ 166 ወረዳዎች በሰላም ኃይሉ በክልላችን መንግስት ቁጥጥር ውስጥ ናቸው ያሉት. Kan nama ajaa'ibu garuu pirezidaantiin kun nageenyi naannoo Amaaraa keessatti fooyya'eera jechuun bal'inaan wayita isaan dubbatan. Faallaa kana ajaansi Firaansi Pirees torbaan akka irraa gabaasa bal'aa hojjetee ture naannoon Amaaraa harki 80 mootummaa harkaa ba'uu eere. Humnoota finxaaleeyyii Amaaraa arra waliin rakkatan kana namoota ijaaran keessaa tokko Araggaa Kabbadaa turan. Oduu biraatiin magaalaa Naqamteetti masaraa kumsaa Morodaa haaromsuufi jedhame. Naqamteetti masaraan Dajjaazmaach kumsaa Morodaa haaromfamuudhaaf waliigalteen mallatteeffamuun eerame.
Abbaan taayitaa hambaalee Itoophiyaa godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteetti kan argamu masaraa Dajjaasmaach Kumsaa Morodaa suphuu fi deebisanii misoomsuudhaaf kontiraaktara BWMT jedhamu waliigaltee mallatteesseera. Daayiriktarri olaanaan abbaa taayitichaa gargaaraa Piroofeesaraa Ababaw Ayyalaw masaraan kun kan duriitii fi seena qabeessa ta'uu eeran. Masarichi waggoota dheeraadhaaf kan hin haaromfamnee fi damee turizimiitiifis faayidaa otoo hin kennin turuu beeksisan. Hojiin suphaa kun ammoo of eeggannoo qajeeltowwan suphaa hambaa hordofuun ashaaraa duraaniitii fi qabiyyee hambummaa isaa otoo gad hin dhiyeessin kan raawwatamu akka ta'e himan. Mootota jaarraa 19ffaa keessaa tokko kan ta'ee fi lixa Oromiyaarraa kan ta'an Kumsaa Morodaa magaalaa masaraa bulchiinsi isaanii itti argamu Naqamteetti siidaan isaanii akka ijaaramuufis hojiin jalqabameera. Ijaarsi siidaa Kumsaa Morodaa kunis birrii miliyoona 23 oliin magaalaa Naqamteetti ijaaramuu eegalu bulchiinsi magaalichaa tibbana beeksisee ture. Mootiin Kumsaa Morodaa afaan Oromoo akka barsiifamuu fi barnoonni ammayyaa waan Wallaggatti akka eegalamuuf sochiin daldalaatii fi hojiin ogummaa adda addaa akka Naqamteetti babal'atu qooda guddaa namoota gumaachan keessaatii jedhamu. Oduu teenya xumuraatiin waraanni Raashiyaa buufata xiyyaaraa Burkina Faasoo to'achuun ibsame. Kunis yaalii ajjechaa pirezidaantii Ibraahim Traoree irratti deddeebiidhaan raawwatame hordofee Putin pirezidaantii kana eeguudhaaf waraana gara Burkina Faasootti erguun himameera. Tibbana Ameerikaadhaa haga Faransaay achiis haga guutuu Afrikaatti ijoo dubbii kan ta'an pirezidaantii Burkina Faasoo waa'een isaanii yaaddoo uumuu hordofee Raashiyaan jirra jechuun biyyoota lixaa dura dhaabbatteetti. Yaaliin ajjechaa dabrees yaaliin fonqolcha mootummaa irra deddeebiidhaan erga Ibraahim Traoree irratti raawwatamuu eegalee booda Raashiyaan loltoota ishee cimaadha jedhaman gara Burkina Faasootti erguu gabaasni miidiyaaleen biyyattii qoodanni agarsiisa. Gabaasa irra ganama Burkina Faasoo irraa dhaga'ameen Raashiyaan humna addaa leenjii olaanaa qabu gara Burkina Faasootti erguun pirezidaantii Burkina Faasoo Ibraahim Traoreetii fi uummata Burkina Faasoo akka eeganiif ajajjeetti jedhame. Gabaasni Faasoon baase akka agarsiisutti Raashiyaan humna addaa gara Burkina Faasootti erguuf kan dirqamte gareen addaa Faransaayii fi biyyoota lixaa birootiin durfamu Ibraahim Traoree irratti yaalii ajjechaa irra deddeebiin raawwachuu hordofeetii jedhu. Faasoon 24 loltoonni Raashiyaa gara Burkina Faasootti qajeelan buufata xiyyaaraa guddicha Burkina Faasoo akka to'atan kan gabaafame yoo ta'u, Raashiyaa malees Kooriyaan Kaabaatiif Chaayinaan yoo Ibraahim Traoree irratti yaaliin ajjechaa kun deddeebiin mudate yookaan ammoo miidhaan tokko isarra dhaqqabe callisanii akka hin ilaalle akeekkachiisanii jirus jedhame. Pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin dhimmicha ilaalchisuun ergaa dabarsaniin nuti Ibraahim Traoree irratti miidhaa dhaqqabu kamuu hin fudhannu jedhan. Ameerikaa fi Faransaay pirezidaantii biyya bilisa taate bulchu tokko to'achuudhaaf mirga hin qabanii. Raashiyaan Burkina Faasoo irraa homaas hin barbaaddu, qabeenya ishees fayyadamuudhaaf fedhii hin qabdu, daldala haqa qabeessa ta'e Burkina Faasoo faana gaggeessuu ni barbaanna. Sanarra kan darbe immoo yaalii warri lixaa dargaggoo kana ajjeesuudhaaf godhan hin fudhannu jedhan. Ameerikaa fi Faransaay gocha isaanii hatattamaan akka dhaaban gaafatan. Pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin tibbana ebla 16 irraa eegalee Burkina Faasoo keessatti haalli ture guutummaatti jijjiiramaa dhufeera. Fonqolcha raawwachuun aangoo kan qabatan Ibraahim Traoree irratti yaaliin fonqolchaa ebla 16 akka raawwatamuuf ture gabaasaaleen achii ba'an ni mul'isan. Ministeerri nageenyaa Burkina Faasoo TV biyyaalessaa waliin afgaaffii taasisaniin ebla 16 gareen ijaaramee fi warra lixaatiin deeggarame masaraa biyyaalessaa kan pirezidaantii to'achuudhaaf yaadanii akka turan himuun yaaliin sun akka jalaa fashale eeraniiru. Yeroo gaarii.